Qeensii ture nama 100,000 church keessatti shahaadaa qabsiise. Na wajjinillee shahaadaa fudhate. Manaa maarki naan je'e, ummata kee itti himi. Akka koofiyaa adii mataa irratti uffatan itti himi naan je'e. Eegas booda nin je'e, Muslima moo? Bismillah Assalaatu wassalaamu alaa Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hanga dhumaatti naaf dhaggeeffadhaa seenaa tana. Nama takkaa achi hin dhayne. Yaadaa fi gammachuun achi keessa jirtu sammuu tee keessa ka jirtu ka takkaa ka kiyyaatii fi ka islaamnin illee hin dhayne Rabbi isa kana achi geesse gammachuu isaa raahaa isaa badhaasa inni kanneef akkaataa itti jiru imimmaan dhangalaasa. Mee seenaa bareedduu tana na wajjin dhaggeeffadhaa. Yaa Rabbi, nama hunda akkana badhaasi yaa Allah. Ya Allah, way gammachuu. Mee dhaggeeffadhaa waan inni jedhu. Ani amata 15 paastaraan ture. Sheekha kiristaanaa jechuudha. Dura taa'aa walgahii guddoon ana. Churchii guddoo South Africa nama 100,000n nu jala deema. Gaaf tokkoon manaa maarke nagayaan irra jira. Qooqaan dhagahe churchii keessa raf jira. Roomii xiqqaa mana xiqqaa tokko keessa raf jira. Qooqa tokkoon dhagahe naan je'e, ummata kee itti himi. Akka koofiyaa adii mataa irratti uffatan itti himi naan jedhe. Eegas booda nin je'e, Muslima moo? Eegas booda nin je'e, kuni manaamu mana giyaati amaan qabu je'e. Manaamni sun ni deebi'e. Ammas ni deebi'e. Ammas ni deebi'e. Boodarra qooqa ol kaasee lole manaamni sunitti. Deemetiin uummata kiyyatti hime. Yeroon san yeroo ibaadaa kennu walgahii guddoo jira. Amma deemeetiin itti hima haa amananiin jedhe. Eegas booda niin dhaqe ittiin hime. Wallaahi ni beeyta akka Rabbiin nuuf laaffise. Hundi isaanii fudhatan axaanaa jedhan. Eegas booda walgahiin itti aanu hoggaa dhufe, hoggaa ibaadaa itti aanuuf dhufan hundi isaanii koofiyaa adii uffatanii dhufan. Ya Allah. Hundi isaanii amantii Islaamaa fudhatan. Baatii 3 duraa churchii keessatti shahaadaan fudhadhe. Na gargaaranii na deeggaranii waan hin anja'u na wajjin ja'an. Qooqaa humaan na wajjin bakka takkaa ja'an. Nuti hundi gammachuu qabna. Eegas booda obboleeyyan Islaamaa tokko dhufan. Akkinaan ja'an, si eegu turre. Si kana eegu turree naan ja'an. Naan ja'an, manaamaan si agarre ni dhuftaa gama keenya. Eega naa himan booda hajjii deemtaa naan ja'an. Ana moo hin jeeni. Achi hin deemu. Achi deemuu hin dandeenya. Ani kuni guyyaa biraa hoggaa deebi'an qophaa'ii ni deemnaa naan ja'an. Eessa deemna? Ni qoostanii natti taphattanii hin jeeni. Dhugaadhaa kuni? Lakki, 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 waan hin taane hin ta'u, hin ta'u hin jeeni. Nagiyaa fi rahmanni irratti haa jiraatu nabii keenya. Hoggaa isin ol bahu kophaa ture nabii keenya. Faanta isaa jalaan deema. Hoggaan ani faanta isaa jala deeme ummanni kiyya miliyoonaan South Africa kan jiru isaanis isa jala deeman. Ummata kiyya miliyoonaatu faanta isaa jala deema. South Africa irraa nuura akka arkan. Kuni gaara nuuraati. Faamilii kiyya warra kiyya keessaa ani kaduraati. Kadachii barahaa qabdu tanaa tuqe irra jedhe. Gaara nuuraa kuni gaara nuuraati. Gaarri kuni gaara nuuraati. Gaara ifaan duraa itti qabate. Saniifin gaara kana si fide. Wayi keessa kiyyan beektu hollochuutti hin jira. Gammachuu hollochuutti hin jiraan. Achi gubbaan ol bahu fadha. Achirra moo? Ee, achi gubbaan ol bahu. Jabaadhaa bara. Wanni takkalleen jabduu miti. Hoggaa Rabbii qabdu. Wanni takkalleen jabduu miti. Maqaa Rabbiiti. Wanni takkalleen hin jabaattu. Rabbiin jabaa hunda na laaffisa. Gammachuu guddaan qaba. Ani hajjii kana dhufuu kiyyaaf. Ani gammachuun qaba. Nasiibaan qaba. Ka Rabbiin kiyya rahmata naa godhe. Alhamdulillah nasiiba akkanaa arkachuu kiyyaaf. Dukkana Rabbiin kiyya keessaa na baase nasiibni akkanaa hin jirtu. يهدي الله لنوره من يشاء. Inni nuura. Nuura kiyya, nuura keenya, nuura hunda, nuura addunyaatti. Yaa Rabbi, nuura kee nama hunda irratti ibsi. Addunyaa tana hunda irratti, yaa Rabbi, ibsi. Yaa Rabbi, dilii teenya hunda nuuf araarami. Yaa Rabbi, dilii teenya nuuf irra kuti, nuuf irra dabu. Ni booya, imimmaan rahmataa, imimmaan gammachuu, imimmaan jaalalaa dhangalaasa. Eegaas dhufe gammachuun isaa akka hanga hin qabne, wallaahi booyinsi imimmaan huccuun isaa jiite. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, nu qajeelchi. Yaa Rabbi, nu qajeelchi. Yaa Rabbi, nu qajeelchi. Yaa Rabbi, imaana nu kenni. Jazaakallah waan nu dhageeffattaniif. Inshaallah share godhaa, hamilee godhaa. Inshaallah akka tan biraallee goonee seenaa bareedduu akkanaa finnuuf. Jazaakallah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.